Ashama harka fuunee kabajamtoota keenya egaa ka waa'ee artistoota guyyaa kaleessaa san irratti mari'achuuf deemna seena Jirra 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 Gara nu bal'ise yaanuhi yaa waa irraanfachuu yaa waa irraanfachuuf yaanuhi yaa waa irraanfachuuf yaanuhi yaa waa irraanfachuuf yaanuhi yaa waa irraanfachuuf yaanuhi Tafkiidhaaf uchaalchaa Kutaaf miliikii Taatee kutaan baanee waluudhaaf rasaasa Allaatiidhaaf kochoo Allaatiidhaaf kochoo Kochaadhaaf dhaqaachaa Kennaa maaltu didaa jirra hunda baachaa Kennaa maaltu didaa jirra hunda baachaa Jirra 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 Kunoorallee jirra Egaa ka artistoonni Oromoodhaa warroota gartee qabsoo yeroo injifannoo amma argame kana seenaa maccaa fi tuulamarraa eegalanii kan maatii isaanii itti facaasan kan maatii isaanii itti dhaban kan gartee maatii isaanii itti bittinneessanii torchi ta'anii itti kolaafaman kan qaama hir'atan kan konkolaataadhaan lafarraa harkifaman kan biyya ambaa keessa jiru baqaa keessa jiran kan Awurooppaa fi biyyoota Afrikaa garaagaraa keessa jiran mooraa baqataa keessa jiran lakkoofsa hin qabu jechuudha. Kanaafuu waa'ee artistoota keenyaa artii Oromoo fi akkasumas turizimii Oromoo irratti Oromoon hojii guddaa hojjechuu qaba akka sabatti jechuudha. Gahee guddaatu nurraa eegama. Gahee kana ammoo hundi keenya bahuu qabna. Baashee ilmoo rirma shiran shiranii garaaf qalbii koonatan amma gaa kabajamtoota keenya gaa Haacaalutti hin deebisa. Haacaalu jechuun warra hoggansa haaraa tiim lammaafaa mana gartee masaraa Minilik seense jechuudha. Artistoota akkanaafaa qabna warqii artistoota Oromootiif beekamtii ka kennu saba Oromoo fi Oromoo qofa nuuf habashaan yookaan diinni alagaan beekamtii Oromoo artistoota isaa ta'uutii uummata Oromoodhaaf beekamtii kennuudhaaf yoomillee qophii miti kana uummanni Oromoodhaa hundi keenya beekuu qabna. Jirra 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 injirra as jirra kun 4 kilo boolellee 4 kilo le Awurooppaa biyyoota garaagaraa hundi jirra. Jirtu inna qaamu duuba sana jirtu ijoolleen Oromoo jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Maccaa jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Baareetuu jirtu. Jirra kanaafuu egaa ka kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo qaqqaalii waan yaa abbaa daama Oromoo ko yaa abbaa daama yaa abbaa daale yaa abbaa shaanqoo soorii farda kee qopheessi. Dhagaygaa dhiirti akkana gaa kun olaan dhiirti akkana geerarti. Soorii farda kee qopheessi eeboo kee qariituu si gaachana bal'oo irraa buusi roorroo didee sirra marse maaliif duuta mana teessee. Adaa eegaa kinam jooti nam juun taane kaafadhu farda kee lole
nama akkana jedhee si faarselal 4 kiiloo si to'ane namni haa caalu barra sila beekamtii doktorummaa kennuufi qabu haa ta'uuti maal goonu haguma yeroof namatti fayyadaman qofaaf kana uummanni Oromoo beekuu qaba kaafadhu mancaa kellolii 4 kiiloof si to'ane 4 kiiloof si to'ane 4 kiiloof si to'ane Masangama lafan baatu Masangama lafan baatu talba facaafa kabajamtoota ilmaan Oromoo qalqalgaa hundi keessan akkuma beektan guyyaa kaleessaa fi dheengaddaa jechuun warroonni jilli mootummaan Eritrea erge yookaan ammoo tinuu Ministeera Haajaa Alaa Eertiraatiin hoogganamu guyyaa dheengaddaa biyya Itoophiyaa seenuun isaanii ni beekama yookaan ni yaadatama jechuudha. Egaa yeroo isaan biyya Itoophiyaa seenanitti simannaan cimaa fi jabaan kan nama gammachiisuu fi kan nama hawwatu warroota inni dammariidha yookaan walitti haa hidhamnu warroota hafuura jaalala tokkummaa gaanfa Afrikaatii fi uummata Afrikaa yookaan addunyaa labsuuf yookaan sagalee dhageessisaa jiruuf bu'aa guddaa qaba jechuudha. Egaa hundi keessan akkuma beektan erga ilmaan Oromoodha masaraa mootummaa kana seenanii as warroonni waraabessoonni guyyaa jechuudha hojii isaanii cimaa hojjechaa jiran assignmentoota jajjabaa hojjechaa jiran kanaafuu kanarrattis mootummaan amma biyya bulchaa jiru caasaan isaa jechuudha yookaan komiteeleen isaa yookaan kaabineen isaa jechuudha of eeggannoo cimaa gochuu qabanii kana jechuun komiin sabaaf sablammoota biyya Itoophiyaa jidduutti akka hin uumamne kana jechuun maalidha fakkeenyaaf hundi keessan akkuma beektan TPLFin uummanni Oromoodha tarsiimoodhaan akkasumas tokkummaadhaan jabina qabaniin murannoo ejjennoo qabsoo bilisummaadhaaf fi hawwii qabaniin mootummaa TPLF yookaan sirna nama nyaataa kana harka gama duubatti micciiranii masaraa mootummaa keessaa kabalanii akka isaan baasan hundi keenya argaa jirra akka kana godhe ammoo qabsoo biyya san keessatti parsantii 90 ol ka shoora guddaa taphate kan lubbuu isaa wareege ka tidhame ka torchite ka biyyarraatti ari'ame amata 27 sirni dargii isaa tokko Hayila Sillaasee irraa eegale sirna Minilikii irraa eegale erga Maccaaf Tuulamaa as ilmaan Oromoodha akka Oromoo akka sabatti osoo hin taane akka gartee lammii lammaffaatti akka diinatti ilaalamaa akka alagatti shakkamaa turree as gennee jira jechuudha. Kun hundi odoo ta'ee jiru fakkeenyaaf hundi keessan akkuma beektan tarkaanfiiwwan garaagaraa gama mootummaa ka Itoophiyaatiin fudhatamaa jira warroota TPLF yookaan biyya kana bulchaa turan warroota karaa sabsaabdota hattoota kontiroobaandistootaan jechuudha. Sanbira darbee siyaasan injifatamuu isaanii agarraan yeroo fincilli Oromoodhaa itti jabaatu saboota xixiqqoo uummata Oromoo irratti kaasuudhaan akka Affaar, Sumaalee, Walaayitaa fi saboota garaagaraa uummata gartee Gujiirrattis gama Gaambeellaatiinis uummata Oromootiin gama daangaatiin walitti buusurratti itti milkoofne uummanni Oromoo obsaan murannoodhaan tarsiimoodhaan waan hunda tooftaa isaanii hubatee argee irra aanee arraan tana sadarkaa kana ga'ee jira. Sabni kun kanaaf sabni Oromoodhaa ammas hundi keessan akkuma beektan tooftaa obsaa fi jajjabina qabuun sirna TPLF kana keessatti olaantummaa siyaasaadhaa gonfatee jira. Kun dhugaa dirree jirtu jechuudha. Injifannoo amma argate kana akkamitti kunuunfannee injifannoowwan nu hafan gaafiin uummata Oromoodhaa fi gaafiin saboota biraas deebi'uu qaba jennee gaafiin saboota kamuu furmaata argachuu qaba jennee haala itti fala barbaadaa jirrutti tokkummaa walitti ida'amnee jaalala tokkummaa farsinee mataa fi miila walitti qabachuu qabna. Biyya san keessatti addaddummaan ilaalcha siyaasaa akkuma jirutti ta'ee tokkummaa diinagdeedhaa ka siyaasaa fi eenyummaa ofii biyya san keessatti calaqqisuun aadaa isaa ta'u turizimii isaa ta'uuti eenyummaa ofii aayidentiitii kamuunu sabni kamuu qixxee ta'ee jiraachuudha qaba. Dimookiraasiin biyya san irratti leellifamee dhufuu qaba jennee yeroo nuti yaannutti warri TPLF waan kalee Asoosaa keessatti dalagan dheengadda Asoosaa keessatti dalagan Gaambeellaa keessatti hundi keessan argitanii jirtan. Wanta Dabuubii keessatti ta'e Guraagee fi saboota biraa jidduutti Walaayitaa fi Sidaamaa jidduutti wanta ta'e Oromoof Affaar jidduutti Oromoof Sumaalee jidduutti wanta ta'e hundi keenya arginee jirra argaa turres arguuf deemnas. Kana ammoo obsaan jabinaan ciminaan irra aanuu kan dandeenyu jechuudha. Kun hundi ta'ee osoo jiru ajjechaa yaalii muummicha ministeera irrattis godhamee jira. Kana kan godhu warroota daniinnotoota
buchulloota TPLF warroota kiraa sabsabdota warroota gartee olaantummaa isaanii qofa leellisuu barbaadan olaantummaa saba tokko irratti biyyi tun ijaaramtee paarlaamaan biyya kanaa buluu qaba akka duraan falaac qoraac ta'anii buluu barbaadan sun dabree jira. Oromoon uummanni Oromoo dammaqina miiraatiin isaan bira kakutee akka ifa adutti isaan bira kutee jira jechuudha. Kanaaf gaa hundi keessan akkuma beektan guyyaa dheengaddaa artistoota Oromoodhaa hundi keessan ni beektan hangaftoota jechuudha kan akka Dr. Kabajaa Artist Alii Birraatii fi Haacaaluu Hundeessaa faan biyya keessa jiranii kan akka Qamaru Yusuf faanis biyya keessa turanii Haacaaluu faan Jaamboo Jootee faan akkasumas artistoonni Oromoodhaa kan hidhaa keessatti torchii ta'aa turan kan akka Seenaa Salamoon faan hundi keessan ni beektan artistoonni yeroo fincilli Oromoodhaa yookaan fincilli diddaa gabrummaa eegalee gaafiin uummata Oromoodhaa deebii argachuu qaba jedhan artistoonni Oromoodhaa itti tumamanii akka diinatti akka alagatti laalamaa turan. OPDO birattis TPLF birattis abbaa kamuu biratti jechuudha. Usmaan Yoof Muusaa faa yaadadha warra qabsoo uummata Oromoodhaa gaafii mirga abbaa biyyummaa Oromoodhaa deebisuudhaaf jedhanii maatii isaanii facaasanii torchi ta'anii qaamatti hir'atan. Kan ijatti dhaban kan akka Falmataa Roorroo faa yaadadha. Artistoota keenya jiruu baqaa keessatti jireenyi isaa gaagaamarra jiru yaadadha. Kan gartee qabsoo tanatti dunyaa isaa facaase kan maatii isaatti dhabe ilmaan Oromoodhaa hedduutu jira jechuudha. Nuti har'as yeroo kana jennu artistiin fakkeenyaaf waldaan artistoota Itoophiyaadhaa yoo ka jennu Itoophiyaan tun ta'ee nuti kan saba tokkooti moo kan sabaaf sablammootati. Itoophiyaan kan sabaaf sablammoota 86 oliti. Warroota aadaa 86 ol qabu, warroota afaan 86 ol qabu, warroota identity eenyummaa 86 ol qabu, biyya ofii qabu, daangaa ofii qabu, eenyummaa ofii qabu jechuudha. Egaa masaraa mootummatti yaamamanii miidiyaa irratti mul'achuu jechuun sabni kamuu achi keessaa calaqqisuu qaba jechuudha. Keessaa mul'achuu qaba. Akkuma paarlaamaa biyyattii san keessatti sabaaf sablammoonni keessaa mul'atan iddoo siyaasaa kamuu keessatti, iddoo aadaaf turizimii kamuu keessatti, iddoo gartee artii kamuu keessatti akka saba sanitti akka sabatti Itoophiyaa amma fakkeenyaaf waldaa artistoota Itoophiyaa yoo ka jennu taate Oromoo keessaa mul'achuu qaba, Amaarri keessaa mul'achuu qaba, Beenishaangul keessaa mul'achuu qaba, Affaar keessaa mul'achuu qaba, Sumaalee keessaa mul'achuu qabdi, Hararri keessaa mul'achuu qaba. Sabaaf sablammoonni kamuu Walaayittas ta'iti, Sidaamas ta'iti warroonni dandeettii fi muuxannoo qaban barreessuudhaan, barruudhaan haa ta'uti, wallisuudhaan haa ta'uti, fiilmiiwwan garaagaraa dalaguudhaan haa ta'uti, aadaa fi eenyummaa isaanii calaqqisiisuu irrattis haa ta'uti, artistoonni kamuu achitti mul'achuu qaban, argamuu qaban ture jechuudha. Garuu ka dalagu, ka itti du'u, ka itti wareegamu ka biraati. Hardhas borus iftaanis abbaan fedhe Oromoodha achi taa'e abbaan fedhe akka achi taa'u taate artiin Oromoodhaa fi eenyummaan aadaa Oromoodhaa mul'achuuf hin taa'u jechuudha. Namni tokko beekamtii nuu kennuuf ka deemu hin jiru jechuudha. Kana beeka Oromoo. Kana Oromoon beekuudha qabaa jechuudha. Akkuma fakkeenyaaf Jowaar Mahammad yeroo Oromoo Faristiin dhufe jechuudha. Itiyoo Tubii wajjin biyya Ameerikaa keessatti intervii godhe irratti deebii inni deebisee agartanii jirtan. Yeroo TV banan yookaan biyyoonni faranjoonni biyyoota warroonni biyya adii keessa jirtan warroota adii gaafadha. Itoophiyaa yeroo jedhan sirba Itoophiyaa iskittaatu dhufa. Uffata aadaa Itoophiyaa yeroo jedhan naxalaatu dhufa. Yeroo turizimiin iddoon turizimii Itoophiyaan qabdu kam jedhan Laalibalaa fi Aksum Daashin Cilaadaa fa'aa agarra jechuudha. Oromoon ka kana caalu qabdi jechuudha. Iddoo turizimii gahaa fi quubsaa akka gaanfa Afrikaatti qabnaa jechuudha. Kunis ukkaamamee aadaan keenya ukkaamamee seenaan keenya ukkaamamee olaantummaa habashoota arrallee nurratti leellisuun hin dhaabbatu jechuudha. Oromoon ka qabsaa'u Oromoo, ka tiduu Oromoo, ka wareegamu Oromoo. Siyaasni polotikaa basimmeessaa basillee akkuma jedhamu namuu tifoozoo qofa ta'uu hin qabnu. Wanti guyyaa kaleessaa dalagame shira harka TPLF warroota waraabessoota guyyaa jechuudha. Yaqanjiboch ijjin daalabbat beekamuu fi hubatamuu qaba jechuudha. Kana jechuun muumichi ministeera irratti gaafii sabaaf sablammoonni akka kaasan godhuudha jechuudha. Artistii jechuun qaroo sabaati, qaroo ijaati jechuudha. Artii jechuun artistoota jechuun warroota onnee ilmaan Oromootti yookaan qabsoo kamuu keessatti namatti toran jechuudha. Biyya kamuu keessa yoo ka deemnu taate artiin gahee guddaa qaba. Artii jechuun artii kana keessatti eenyummaa kee calaqqisiista, qabsoo dhaamsa qabsoo misheejii kee dabarfatta, saba kee wal barsiista, eenyummaa kee addunyaadhaaf garsiista mul'ista jechuudha.
Kanaaf artiin Oromoo biratti gahee olaanaa qaba. Artistoonni Oromoo har'allee boruleef ta'an illee ta'e beekamtii saba isaaniirraa parsantii 100% qaban. Garuu sabaaf sablammoota yookaan sabni biraa yookaan Itoophiyaan kana deebisuudhaaf yeroo hin qabdu jechuudha. Katti du'u ka biraati, katti wareegamu ka biraati, katti torchitu ka biraati, warrootuma TPLF fi guyyaa kalee leellisaa turan. Warroota gartee miilee maddaraashii keessatti waan meeqa TPLF wajjin gochaa turan. Dhiisanii isaan yaaman jechuudha. Ilmaan Oromoo Haacaaluu fa'aa warra masaraa mootummaa isin seensise dhiistanii. Fakkeenyaaf yoo ka dhugaa dubbannu taate waldaa artistoota Oromootiif yaamichi godhameefii jira dhugaadhaan. Yaamicha godhame kana hoo itti gaafatamummaa fudhata mootummaan fakkeenyaaf itti gaafataman turizimii Itoophiyaadha. Dubartii isaa ta'u Mr. A, Mr. X, Mr. Y isaa ta'uti. Yoo akka fakkeenyaaf itti gaafataman turizimiidha isaan kanaaf feeruu qaba. Masaraa mootummaa keessatti itti gaafatamummaa bulchiinsi masaraa mootummaa isaa ta'uti muummichi ministeeraa hin fudhatu ka jedhamu taate gaafii kanaaf deebii gahaa deebisuudha qaban gabbaanii jechuudha. Yoo ka affeeran taate waldaa artistii Oromoo durataa xalayaan isa ga'e koppiin isaan bira jira gabba'uu qaba itti gaafatamummaa fudhatu qaba aangorraa kaafamuu qaba hatattamatti. Yeroo keessattuu walitti ida'amna jennu yeroo keessattuu hafuura tokkummaadhaa nagaaf tasgabbii biyya sanii deebisuu irratti cichaan garagaraadhaa qabsoon garagaraa tokkummaa biyyattii saniidha jajjabeessuuf cimsuudhaaf dimokiraasii biyyattii san keessatti fiduudhaaf walqixxummaa ka diinagdee ka hawaasummaa siyaasa olaantummaa saba kamuu akka hin jiran godhuudhaaf yeroo deemamu keessatti gochi akkanaa godhamee saraawit fiqiree fa'aa fi artistii Oromoo tokko qofa agarree bara. Alii Birraa biyya hin jiru, Haacaaluun hin jiru, Jaamboo Jootta hin jiru. Artistoonni Oromoo biyya keessa hin jiranii, hin dhabamanii. Warroonni torchitti ta'anii hidhaa keessa turan. Hin jiran hin dhabamanii. Kun waan tahee jedhamee garaagarummaa adda addummaa ilaalchi garagaraa saboota jidduutti uumamu kana calaqqisiisuudhaaf. Kana ammoo isin akka xiqqaa fi akka guddaatti ilaalina. Kun xiqqaadha kun guddaan jedhina. Kun waan guddaadha nu biratti jechuudha. Saba kamuu biratti jechuudha. Kanaaf Abiy Ahmad hatattamatti muummichi ministeera biyyattii rakkina amma uumameef furmaata hatattamaa godhuudha qaban. Waldaan artistoota Itoophiyaadhaa yoo ka uumamu taate waldaa artistoota Oromoodhaa ka Gaambeellaa hundi waldaa ka qabaatan taate achi keessaa warroota bahan hundi isaanii akkuma paarlaamaan biyyattii sabaaf sablammiidhaan bultutti akkasitti uumamuudha qaba. Akkasitti kireet godhamuudha qaba. Namuu achi keessatti manzaraadhaan of arguu qaba. Yoo akka kanan taane taate rakkina kana caalutu dhufuuf deema jechuudha. Haacaaluun yeroo fakkeenyaaf 4 kiiloo situ aana jedhu warroonni TPLF ajjeesuudhaaf dalinnatoonni yeroo meeqa suqaa turan. Poolisiin Oromiyaadhaa eeggamtee akkamii gochaafii turan. TPLF gabbahee itti gaafatamaan boordii miidiyaa biyyattiidhaa waan Haacaaluudhaan jenne hundi keessan argattanii jirtan jechuudha. Ardha wanni arti yeroo ka'u kamuu Haacaaluun afaan sabaaf sablammii biyya sanii keessaa bu'uu hin qabu. Yeroo artiin ka'u yeroo turizimiin fedhe ka'u uummanni Oromoo keessaa dhabamuudha hin qabu. Kun fafa guddaadha jechuudha. Dogoggora guddaatu dalagame jechuudha. Dogoggora kanaaf obbo Abiy itti gaafatamuu hin danda'u hin qabu warroonni jedhan hedduutu jira. Never hatattamatti gaafachuu hin danda'u hin beeka. Eenyutu affeeramee eenyu fadhuufu jira gaafachuudha qaba. Inni muummicha ministeera haga ta'ee muummicha ministeera ta'ee biyya san bulchutti eenyu wajjin akka mul'achuu qabu, eenyu wajjin akka gammaduu qabu, eenyu wajjin akka kolfuu qabu sirriitti beekuudha qaba jechuudha. Dogoggora uumameef artistoonni Oromoodhaa kophaatti affeeramanii fuulduraaf walitti ida'amuudha qaban. Nuti ida'amuu asiin jechaa asiin nama hir'isuu maal jechuudha? መደመርያል መቀነስ ምንድን ነው? ስለዚህ ወደ ማካፈልም ልንሄድ ነው ማለት ነው። ገራ ኢደውራ ሄድሱቲ ቆዱቲ ደምና ይቹ ከናፍ ረኪኒ አመ ኡመሜ ኩን ዳባቹ ቀባይቹ ከናፍ ዶክተር አቢይ አህመድ አርቲስቶታ አቺቲ ሙለተን ኒቤክ ወንቲ ኩን ጋፊ ሰባብ ሰብለሚ ከሰተ ከጋሱ ስሪቲ ቤክ tifosoodhaan ta'uu hin qabu jechuudha. Nuti Abiyyi waan jaalanneef inni dogoggora hin qabnu jennee irraa dabsuu hin qabnu jechuudha. Oromoon kana beekuudha qabdan.
abbaa fedhe maan taane achi biroo akka ta'u taate eenyummaa kennan nama dhufeef abbaa fedhe maan taane Oromoo fedhe maaliif abbaa gadaa Oromoo hin taane maaliif hoggana jaarmee Oromoo siyaasaa kamuu hin taane abbaa abbootii gadaa abbootii jaarsolee abbaa fedhe maan taane haga identity eenyummaa kennan nutti dhufanitti nuti saba kamuu gadi hin jirru jechuudha. Warra fiilmii faa dalagee mallaqa shaqqalatu mallaqa dalagatu TPLF wajjin isaan nutti fidanii keessattuu injifannoowwan amma argame kanaaf itti gaafatamummaa guddaa qabaachuu qaban. Kanaaf hundi keessan ilmaan Oromoodhaa gaafii amma ta'e kanaaf artistoonni Oromoodhaa dhiifama gaafatamuu qaban. Artistoota Oromoodhaa jajjabeeffamuu qaban. Artistoonni Oromoo ammoo kanarraa waa hubattanii of ijaaruu qabdan. Tokkummaa keessan jabeessuu qabdan. Wal qoqqotamiinsaa fi ilaalcha garagara isin jidduu jiru lafa keettanii ijaaramuudha qabdan. Sagalee keessaniin filachuu qabdan. Warra dura taa'aa isinii ta'u kittaana mallaqa qabaa. Warroonni hundi gahee keessan bahuudha qabdan. Bifa haaraa wal ijaaruu qabdan. Taaddala Gammachuu jechuun guyyaa kaleessa obboleessi kiyya tokko maal jedhee katabe sirba inni sirbe tokko barreessee ture angaafasuma naan taane jedhe never kophaa isaa achitti mul'achuu jechuun yakka jechuu dura taa'aa waldaa artistoota Oromoodhaa yoo itti isa akka ta'u taate yakkamuu qaba angorraa kaafamuu qaba tattamatti jechuu uummanni Oromoo kana beekuudha qabdanii jechuu guyyaa dheengaddaa fakkeenyaaf yeroo warroonni Eertiraadhaa biyya Itoophiyaadhaa dhufan namni artistoonni sirbaa turan artistoota eenyuti Mahmud Ahmad faa miti tokkummaa warroonni TPLF artistii Oromootii fidee hunda addaan qoodanii bara Alii Birraatii fi Mahmud Ahmad ammalalee ka jedhu sirba inni sirbe san Awustiraaliyaatti wajjin hin sirbine yeroo kubur zabanyaa turanirraa wajjin sirbaan turre zamana Haile Sillaasee keessayyuu mee zamana Siddammari miti zamana qannasii keessattuu zamana wal qooduu keessattuu kafaafila gizaa keessattuu tokko ta'anii warroota wajjin sirbaa turan har'aan tan addaan hiiranii jechuudha. Alii Birraa afaan Amaaraa sirbuu hin danda'u. Mahmud Ahmad afaan Amaaraa otoo sirba Alii Birraa afaan Oromootiin sirbuu dadhabe. Milee Maddaraashitti wajjin hin sirbine isaan yeroo Junaydii fi Alamuddin fa'aa wajjin harka wal qabatanii hin sirbine isaan sanuu har'a addaan furan. Awustiraaliyaatti Alii Birraatii fi Mahmud Ahmad wajjin sirbine har'a isa san addaan furanii ilaalcha addaa sammuu namaa keessatti uuman jechuudha. Rakkoon amma uumame kun yoo akka furmaata hin argamne taate komii gaafii uummata Oromoo keessatti ka'e guddicha kana haquu qaban jechuudha. Artistiin Oromoo tuqame jechuun qeerroon Oromoodhaa tuqame jechuudha. Artistoonni qaroo ija qeerrooti. Qaroo ija saba Oromooti. Artistoonni Oromoodhaa asirratti maatii isaanii facaasne biyya alaa keessa jiranii meeqatu jira jechuudha. Artistoonni Oromoo kamee jiruu gaarii jiraatu tokko naa himame tokkicha isaa naa himame hundi isaanii jiruu isaanii asirratti dabarsan jechuudha. Artistoonni guyyaa kaleessa achitti mul'atan sun hundi warra entertainmentii qaban. Joosii in the house mucaa Joosii in the house sirbu san yeroo ana Awaash baankii biyya dalagaa turetti har'as deemaati ilaala boolee Madaaniyalam Ernaamol inni hundi keessan ni beektan gamoo isa dura jiru gamoo Madaaniyalam maqaan isaa jedhamu Awaash baankii jala jira isa gubbaa fooqii sadarkaa entertainmentii jabaachii qaba jechuudha. Daldala cheekiin taphatan isaan ilmaan Oromoo garuu artistiin Oromoo yeroo dhukkubsatu goofandii bananii fi mallaqa walitti buusaafii jedhan. Kun akka sabatti waan mataa nu qabachiisu salphina guddaadha kun. Artistiin Oromoo tokko yeroo dhukkubsatu goofandii bananii fi mallaqa walitti buusaafii jedhan. Artistoonni Itoophiyaadhaa garuu arra VAT'dhaan deeman. Arra isaan importii fi ekspoortii dalagan. Saraawwiti Fiqiree Faalaalaa warroota sinimaa bitatanii entertainmentiiwwan garaagaraa qaban warroota daldala Itoophiyaa keessa jiru. Artistoota Oromoodhaa yeroo isaan dhukkubsatan yeroo isaan rakkatan mallaqa walitti buusaafii jedhan. Fayyisaa Furii Deengada kana dhukkubsatee mallaqa walitti buusaafii jechaa jiran. Nuhoo Gobanaa fa'a yeroo isaan dhukkubsatan mallaqa walitti buusaafii jedhan. Haluu Daawwee fa'a yeroo isiin dhukkubsattu shamarran kenna warroota qabsoo kana keessatti daggala ture warra qawwee baatee ilmaan Oromootiif
artistoota Oromoo akka Adamaa Ruufaa wajjin zamana dheeraa keessa arti Oromoo afaan Oromoo seenaa Oromootii fi qabsoo Oromoo tanatti uummata onnee fi sammuu hidhachiisuudhaan warroota shoora guddaa taphatan isaan kanaaf mallaqa walitti buusan jedhamne mee artistiin Oromoo tokko Amaaraa tokko yeroo dhukkubsatu akka Oromoo gofandii bananii fi mallaqa walitti buusaa fi jedhan agartanii tokkomatu ispoonsara irraa ta'ee biyya alaa geessee isa yaalchisee biyya deebisaa jechuudha yookaan tokkomatu miliyoona 5 sii kenne 100,000 sii kenne jedhan nuti sadarkaa sanirra jirra kanaafuu bakka jirtanirraa dammaquu qabdan wal dammaqsuu qabdan rakkin nama uumameef rakkoo biraa dhaluuf hin deemnu nu nagaa buusuuf malee tasgabbii buusuudhaaf malee Haacaaluun achi keessa akka inni dhiibamee bahe guyyaa kaleessaa ragaa wajjin argannee jirra garuu artist Haacaaluun artistii sabaa artistii hayyuu artistii biyya moof qofa osoo ta'in biyya Itoophiyaadhaaf hoggansa amma biyya bulchaa jiru kanaaf naannoo Oromiyaa bulchaa jiru kanaaf shoora guddaa taphatee jira FM irratti interviin godhee deemaa caqasa akka fedhinnaa isaatiin achi deemetti dubbate perfect nama jechuun akkana laa inni sila amma kawaaddii gutaate na ari'anii na tumanii dannatoota achi na dhiibee na baase waan hedduutu haasa'amate jechuudha garuu tasgabbii nageenya jaalala hafuura tokkummaan argame kun akka hin faalamneef akka hin rakkinni hin uumamneef gaagaamni hin uumamneef shoorni taphate waan nama tasgabbeessu waan gaariidha artistoonni Oromoo achi dhabamuu kiyyan never Haacaaluun yeroo fakkeenyaaf achi deemu eenyufata achi jira namuu bakka fagoodhaan beeka nuyyuu asirraa arginee beeknee jirra artistoota Oromootiin wal quba qabaachuu dhabu yoo rakkoon jiraate wal to'achuu jaalalli yoo isaan gidduu jiraachuu dhabaatu taate malee rakkinni akkanaa hin uumama jedhee an yoomillee yaadu jechuudha hundi kennaa jechuudha rakkinnoota amma uumaman kanaaf furmaata akka ta'uu danda'u obbo Abiy Ahmad itti gaafatamtuu turizimiidhaa dhiifama gaafattee artistoonni Oromoodhaa hayyoottan Oromoodhaa achitti affeeramanii ka fiilmii dalagu ka artii Oromoo keessatti gahee guddaa qabu ka gartee harkaan waa kaasuu isaa ta'uti artii jechuun waa hedduu dhala warroonni suuraa kaasanis haa ta'aniiti warroonni barruu barreessanis haa ta'aniiti warroonni sirbanis wallisanis kamuu artistoonni kamuu Oromoodhaa masaraa sanitti affeeramuudha qaban silaa artistoota hunda dura Haacaaluutu affeeramuu qaba ture jechuudha kaffiyaalonuu kamilli irraa murame masaraa sanitti affeeramne jechuudha garuu warroonni shororkeessadhaan murtiin du'aatti murtaa'e masaraa sanitti affeeramaa turan jechuudha gaafii sabatti maaltu kaasa jedhanii jalqaba dhaabbatanii of caqasu dhaabbatanii of laaluun barbaachisaadha wanti kun yoo waan kana kagoonu taate saba xiqqaa ta'uuti saba xiqqaan tuffatina afaara ta'uuti saba irraa xiqqaa irraa maayyii Walaayittaa Gaambeellaa Benishangul ta'uuti hin tuffatina waan isaan keessatti gartee komii uumu isaan muufachiisu hojjetamuu hin qabu biyya sanarratti walitti ida'amuu jecha walitti dhisuu fi wal qooditti deemuun nu barbaachisu jechuudha kanaafuu hafuura jaalala tokkummaan margamee kana fashaleessuudhaaf